waaqayyoo nama amantii ta'uu kan jedhu irratti sagalee waaqayyoo irra barsiisa. Nama amantii ta'uu yookiin immoo nama simbukkeetiin nama amantii ta'eedhaani. Nama amantii ta'e. Nama shakkuun ta'iniidhaani. Nama shakkuun ta'in. Ameen. Ameen. Sagalee waaqayyoo Ermiyaas 17 lakkoofsa 7 irraa raajii Ermiyaas 17 lakkoofsa 7 irraa wanti inni dubbatu macaafni qulqulluu kutaa kana dubbisee kan dubbii waaqayyootti fufnee waliin dhageenya. Nama amantii ta'ii kan jedhu irratti yookiin immoo nama amane ta'ii kan jedhu irratti sagalee waaqayyoo waliin dhageenya. Nan dubbisa macaafa kana waaqayyoo karaa dubbii sanatti dubbisa. Garuu namni ana waaqayyoon amanatu ana duwwattis kan of kennu haa gammadu. Namni akkasii akka muka yaa'a bishaan qarqara dhaabamee hidda isaa gara bishaanitti yaafatu. Mukichi ho'i yommuu dhufu hin sodaatu, yeroo hunda lalisa. Caamsaan isa yaaddeessu yeroo yeroottis ija godhata. Garaan namaa waan hundumaa irra jallaadha, namnis isa qajeelchuu hin danda'u. Egaa eenyutu isa beekuu danda'a ree? Ani waaqayyo garaa namaa fi yaada namaa isa dhokataa qoree nan ilaala. Nama hundumaafis akka akeeka isaatii fi akka hojii isaatiitti isaaf nan kenna jedhe. Walumaa gala nama amantii ta'iisa jedhu keessatti amantiin maalii kan jedhu yeroo muraasan ilaalla. Macaafni qulqulluu waa'ee amantii gaafa kaasu namoota baay'ee macaafa qulqulluutti arginu amantii isaaniitiif waaqayyoo ragaa kan ba'eef yookiin immoo kan ofii isaatii waaqayyoo amantii akka kanaan argine jedhe baay'ee isaa argina. Walumaa galatti Kiristoos Iyyesuus irratti amantii qabaachuu baannaan namni waan jijjiiramaa arguu hin danda'u. Waan jijjiiramaa arguudhaaf nuti jireenya kiristaanummaa jiraannu keessatti amantii qabaachuun ijoodha. Daddabeetan dubbachuu barbaada waan ta'eef yeroo xiqqoon fayyadama. Amantii qabaachuun waan jijjiiramaa akka nuti arginu godha. Macaafni qulqulluu gaafa dubbatu waa'ee Nohi gaafa kaasu seera uumamaa boqonnaa 6 irratti gaafa dhaqxanii ilaaltanii Nohitti waaqayyo waa dubbata. Nohiin muka ta'urraa bidiruu qopheeffadhu jedhee gaafatti dubbatu yeroo dheeraa itti fudhate Nohitti. Haa ta'u malee Nohi waan waaqayyo isatti dubbate hin amanatu. Waan waaqayyo jedhe hin amanatu. Sababiin isaa maal nu argisiisa? Nama amantii ta'uusaa kan nu argisiisu waggaa 120 waaqayyoon eege Nohi. Waaqayyoon waggaa 120 eege. Callisee muka sana otoo soquu muka kana soqaa waaqayyoon eegatu. Waggaa 120 muka kana soqee gaafa bitu inni amanate waaqayyo akkuma dubbii isaatii gara isaa gaafa inni dhufu argina. Haa ta'u malee Nohi nama amantiiti. Bara dhaloonni baay'een waaqayyoon amanuu dadhabe, bara dhaloonni waaqayyoon dhiisee garbiraa deemu. ሰው ሌላ ነገር ሲያምን ኖይ እግዚአብሔርን አምኖ ይጠባበቅ ነበር። እግዚአብሔር ይመጣል እያለ ክፋት እየበዛ አመጽ እየበዛ ብዙ ነገር ሰዎች እያደረጉ እሱ ግን ጸንቶ በእምነቱ እግዚአብሔርን ይጠብቅ ነበር። ዋንቲ ባይኤን ኦቶጅሩ ማልጎቻቱ ዋቀዮን ኤገቻቱ ነሞኒ ባይኤን ለኪ ኢሲዮቶ ጀዳኒ ኢምበርባዱ አኒ ዋቀዩ ማንኔ ተው ዘፈን ይሻላል እያሉ ተው ዝሙት ይሻላል እያሉ ተው ብዙ አመጽ እየሰሩ እየገፋፉት እሱ ግን ለእግዚአብሔር ቆማሏል። በእምነት እግዚአብሔርን እየጠበቀ ነበር። እሱ እግዚአብሔርን እንደጠበቀ እግዚአብሔር በጊዜው ከጥፋት ውሃ አስመለጠው። አሜን። ነርገ ሰኑን ካሳዋንዱ በል አትስ አመንቲ ዋቀዮን ኤዲ በራራፈማ ዋቀዮ ሲሆን አሜን። አትስ አመንቲ ቀባዱ ዋቀዮን ኤዲ ቢድሩን ከራፈማ አሜን። አሜን። ሃሌሉያ አሜን። እግዚአብሔርን ማመን ከነውጥ ውስጥ ያስመልጣል። yes አጋርቱ ራፈማ ኬሳ ሂኖት ባዲ ኬሳ ሂኖት ካራተሙ ኬሳ ሂኖት ኖይ namoonni baay'ee waa baay'ee otoo hojjetanii namoonni waa'ee mana ijaaruu waa'ee fuudhuu
waa'ee garaa garaa gaafa yaadan ani waaqayyumaan hin amantiin eeggadhe. Amen. Namoonni baay'ee waa baay'eedhaan hin barbaadan waaqayyoon hin eegge. Daddafee deema waan ta'eef. Akkuma kana hojii ergamootaa boqonnaa 27 immoo dhaqxanii gaafa ilaaltan Phaawulos nama waaqayyoo gara daldaltoota warra Roomaa faana too deemanii Phaawulos waaqayyoon amanate. Lakki jarana fundurri keenya gaarii miti, tarkaanfiin keenya gaarii miti, adeemsi keenya gaarii miti, hin deemnu adeemsa galaanarraa kana jennaan hajajaan markabichaa iddoo kanatti hin deemnaa hajajaan markabichaa aangoosa amanate. Phaawulos garuu amantiinsaa waaqayyoorra jira. Nana mana waaqayyo waa jira naan jedheera nan dhaga'u. Waa tokkon sinitti himan gaafa waaqayyoon amanattan karaa namaaf karaa hin taane karaa sinii ta'a. Amen. Hallelujah. Amen. Gaafa waaqayyoon amanattan dukkana keessa ibsaa sinii ibsan. Amen. Nina dhagaasani. Gaafa waaqayyoon amanattan hundumaa keessa waaqayyo mataa godhee sin guddisa. Amen. Daandii argitan hin beekne waaqayyo sinii banuu danda'a. Mee amen amen. Amen. Waaqayyoon nan amanadha jedha. Waaqayyoon nan amanadha. Inni immoo jedha. Inni immoo waan haaraa gochuu hin danda'a. waan haaraa gochuu hin danda'a. Waaqayyoon nan amanadha jedha. Waaqayyoon nan amanadha. Waaqayyoon ni amanadha jedha. Waaqayyoon inni nan amanadha. Hedduma hundumaatti eegumsa naa godha. Laaraabas seekiraa baalaariyaa boosiya. Amen. Leetessiya la para diabo. Hallelujah. Wilaadana masule benimia. Warri amanan ibidda seenaniiru. Ibidduma boba'u. Ijumaan otoo arganii isa amantiin ibidda jennumin. Ibidduma boba'utti gadi seenaniitu. Ibidduma boba'u keessa dhaabbatanii amantiin isaanii ibidda gamaa gamanaan dhaamse. Amen. Hallelujah. ይገርማችሁ ነገር እምነት ይዞ ውሃው እሳት ውስጥ የገቡት ውሃው እሳት እንዲሆን ያደረጉት ሌላ ኬዝ የለም። ሰው ናቸው፣ ይበላሉ፣ ይለብሳሉ። ግን አንድ ትልቅ እምነት በውስጣቸው ስላለ እሳቱ ወደ ውሃ ተቀየረ። አሜን። ዛሬ እናገራለሁ በኢየሱስ ስም። አሜን አሜን አሜን። አርቀ ጌሳን ካሳን እንዱባት ሄብድ በረቦባ ኤካና ኢስን አምሱዳ ማልጎቹ ቀብዱ አመንቲ ቀባዳን ዳማ አሜን። inni dhaloota gube sin gubuun dhaaman jechuudha. Amen. Amen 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 amen. Dhaloonni amantii qabuun sodaata. Dhaloonni amantii qabuun raafamu. Mee amen amen. Warri raafamu warra akka qilleensa gamaa gamana fiigu warra amantii qabnedha. Hallelujah. Mee amen amen. Amen. Annan dubbadha irra isaa furri waaqayyo waan natti dubbata. Amen. Addunyaa kana irratti warri amantii qaban ibidda dhaamsu. Amen. Amen. Hello. Ibidda addunyaa gubu kana dhaamsuudhaaf amantii qabadhate. Amen. Namni amantiin dhaabbata waa itti bu'ee caccaba malee siinsi caccabsuu hin danda'u. Amen. Wilaaddu. Emnet qalda አይደለም እምነት እሺ ጀቹምቲ አማንቲ ጀቱ ኩን ፋርፈቶት tajaajiltoonni amantii ishiin jettu kun waan guddaadha. Biyya jiraattan, mandara jiraattan, naannoo jiraattan, biyya jiraаттanitti nama amantii sodaadha. Yes. Namni amantii waa jijjiiruudhaaf aboo guddaa qaba. Namni akkamii? Namni amantii. Dubbadhaame? Namni amantii. Dubbadhaame? Laadiyaa siikaataara gaafa nama amantii taatan ola paaraadiyaa. Amen. የእምነት ሰው ስትሆኑ የሚታይ ለውጥ አለ። አሜን። ከትላንትና ህይወት ባለፈው ህይወት እየጨመራችሁ ሰው ራሱ ይመሰክራል። አሜን። kun dabala jirti ilmi kun dabala wanti ta'e sinirratti dabala Musa namoonni argaa deemu maal gaafatatan nama amantii gaafatan. Amen. Lewta alla bak namni amantii iddoo kaleessa beektan. Madia sekloria vana mara la basula la badia. Amen. Amma inni kaleessa isa beektanin gaafa nama amantii ta'u achuma jira miti. Namni amantii jijjiirama qaba. Amen. የእምነት ሰው እኮ እየጨመረ እየተለወጠ Waata kontiniti ma nama amantii bira ga'uu hin dandeessan. Amen. Gaafa nama amantii taate hin baramtu. Namni si baruu hin danda'u waa'ee kee. Yes. Har'a nama bira boroo maa inni kan isaa kun nuun galle gaafa jedhan ati jijjiiramaa jirta. Amen. Haleluuyaa. Inni jalqabaa namoota baay'ee bara jiraatanitti maaltu kuffise inni jalqabaa namni waaqa caala nama amanan. Dhaggeeffadhaa. Macaafni qulqulluu namni nama amanatu abaaramaadha. Namni
nama amanatu maali? Dubbadhaame. Namni waaqayyoon amanatu garuu jireenya qaba. Inni jalqabaa kan isinitti himu wasiilee koo eessuma koo namoota na gargaaru jettanirra sinin gargaariin hin jedhu macaafni qulqulluu garuu nama amanatinaadha. Maaliif? Namni amala jijjiiramu qaba. Amala naman xiqqoo ichi dubbachuu barbaada. Macaafni qulqulluu asitti maal kaase? Waaqayyoon amanachuuf nama amanachuuf. Namni jedha garaansaa maalidha? Jallaadha. Namni gaafa qabattanuu kan akka abaluu koo hin jiru otoo jettanii bifa isinitti geeddara. Namni yoo humna qabaattan sin jaallata. Namni yoo qarshii qabaattan sin jaallata. Namni yoo beekumsa qabaattan sin jaallata. Namni uffannaa gaarii yoo uffattan sin jaallata. Namni humna gaarii yoo qabaattanii isaan waa hojjechuu dandeessan sin jaallata. Amalli namaa faayidaa irratti kan hundaa'edha. Sirriitti na dhagaa. Kan obboleessi koo katamaan na gargaaruu danda'a yoo ta'e, waa naa gochuu danda'a yoo ta'e, yeroo hundumaa katamaa jechuun nan danda'a. Yookiin immoo ani katamaadhaaf waa godha yoo ta'e fakkeenyaaf katamaan namni waaqayyo kun akkas naa gochuu danda'a, anis katamaan akkas naa gochuu danda'an jedha. Bara tokko garuu gaaf katamaan rakkate an nama waanan ta'eef katamaarraa fuula koo naanneffachuu nan danda'a. Katamaarraa ija koo naannessuu nan danda'a. Katamaarraa gargaarsan godhu sana irraa jijjiiruu nan danda'a. Amalli namaa macaafni qulqulluu nama namaatiin hin amanatiina kan jedhu maaliif hoo jettan namni amala dhaabbataan qabu. Yoo daawwitiin ana jaallata ta'e namni ana caala daawwitiin ofitti qabu yoo jiraate daawwit gara sana deemuu hin danda'a. Anis daawwit irraa gara biraa deemuu nan danda'a. Amala namaati. Sirriitti dhagaa. Macaafni qulqulluu bara jiraannutti eenyuun akka amanannu godha wottan qarshii keenya miti, beekumsa keenya miti, nama biraa qabnu miti. Fakkeenya tonsinii kaasee namni gaafa ilma geessifatee barsiifate kanaan booda ilma kootu na soora, ilma kootti of kenneera jedha Waaqa dhiise. Namni qabeenya immoo baankiidha waa walitti qabateera yoo ta'e qoyanoo baran mana kan hin jiraadhu qaba. Inni kun hundumtu kana fuudha. Amantiin keenya nuti Waaqarra ija keenya amma dhumaatti kan nu gargaaru waaqayyoo. Ameen. Ameen. Kanaafuu namni nama amanatee macaafni qulqulluu maal jedha? Abaaramaadha jedha. Raajii Ermiyaas 16 5 irratti akkas jedha. Ammas waaqayyo itti fufee namni nama amanatu jabina irree foonii kan abdatu yaada isaas waaqayyo irraa kan deebisu abaaramaadha. Mee jaanaa dubbistatti fuftee waan ta'eef qabattee ta'an jedha. Siin ergisa kottas fuuldura ta'e. Raalaa bahaa seeqiyaa reelevene mehesse. Ermiyaas 16:5. Akkas jedha jaanaa dubbista qoy. 5 irratti akkas jedha. Ammas waaqayyotti fufee akkas jedha. Namni nama amanatu jabina irree foonii kan abdatu yaada isaas waaqayyo irraa kan deebisu abaaramaadha. Tokko nama kan amanatu እንደዚህ ይላል አንድ ያደረገ ወይ ሰውን ያመነ ሁለተኛ በክንዱ ወይ በኃይሉ የሚያምን ሶስተኛ ከእግዚአብሔር ሐሳቡን የሚመልስ እሱ የተረገመ ነው። ኤርምያስ 16:5 ላይ ኩኒ ጀቹን ማን ቻቆይ ጎደና ዱብስ ኩኒ ጀቹን ማሊዳ namni nama amanachuun qabu addunyaan kun waan ijaan argitu amanti. Yes. Innagama. Eyye. Ijoon nageessu. Eyye. Waan hin dubbadamma dhagaameera. Eyye. Addunyaan maal amanatti? Waan ijaan argamu. Dubbadame waan ijaan argamu jedha. Waan ijaan argamu. Addunyaan amanata jedha. Addunyaan amanata. Nuti immoo jedha. Nuti immoo waan ijaan hin argamu. waan ijaan hin argamu. Hin amannaa. Kanaan booda immoo jedha. Kanaan booda immoo waan ijaan argamu argina jedha. waan ijaan argamu argina. Ameen. Waa'ee amantii waa isinitti himu. Kun kan argu inni kan amanuu qabu waan ijaan hin argamne isa dubbatame san waan ijaan argamu godhee akka waaqayyoo fidu amanuu qaba. Ameen. Hallelujah. Ameen. Waa'ee nama amanuu fi waaqa amanuu kana sirriitti har'a waa diippilii keessa gallee ilaalla. Amma waldaa kana keessatti yoo argitan waaqni waan gurguddaa nama keessaa na buqqisu dhukkuba isa keessa jiru ijaan argine miti. Laaboraatooriin asiin jiru. Nagama. Yookiin immoo X-ray galchineetu ilaalle miti. Gooftaa Yesuus. Abeet hafuura qulqulluu. Ameen. Yookiin immoo tajaajiltoonni asii dhaqanii dhiiga qorachiisaniif nama waraqata fidanii dhufan miti. Mee amma fakkeenyaan sinii kaasa.
namoonni maseenni asitti dhala argatan baay'een yeroo dhaabbatanii sin dura dhugaa ba'ani waaqni mucaa harkatti baachisee miti kan sinitti argisiise. Hin dubbate hin taasise. Gaafa waaqni dubbatu hafuura nama nan jarri garummaa harkatti baatanii dhufan. Nagama. Yes. Nagama. Ibroota 11 irratti kan inni dubbatu amantii jechuun waan ijaan hin argamne hin taa'edhanii amanuudha. Maal waan ijaan hin argamne? Yesuus. Amantii jechuun